dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Oltee raftee haatee ilkaan shwaakkattee faxartee bobbaatee waan deemtuuf hojjettee khaanis hujii dhabdee khaanis qacaramtee khaan immoo daldaltee qalattee su guyyaa hoggaa waa hojjettu halkanii fi guyyaa teessee ciistee yaadaa hamma aduun baatu gaaf jiruun teetuun gaafii sitti hin taatu jireenyi siif maali hiika maalii qaba jiruun sirrii tamiitummoo dabu tamii karaa maqee hiikkaa sanuu dhabu tamii keessaa dhugaa tamiitummoo tabu bobbaatee ol galtee hoggaa teessu mana if gaafattee beektaa gaafii kanaa tana nyaatee dhugee rafee bobbahee ol galee wal keessa jiraatee wal horee dhadhalee bineensi gaaraatu jiraachuu wallaallee nuti akka namaatti maaliin adda taane if gaafannee ilaallee eenyurraa hin dhaale eeysaanin qabadhe hujiin itti jiru maaliifiin filadhe maaliin godhuu qaba hayyuun tiyya maali ja'ii if gaafadhu deebisaatti ilaali if gaafachuun gaarii waan uumamteef bartaa kennaa badhaafamtes hoggus laaltee gartaa baadiyyaa magaalaa gammoojjii fi baddaa namuu kennaa qaba kennaa namaan addaa kennaa gaafa garti akkaan simmi ooftu tan hiriyaa keessaa nama daasi gootu namarraa si filtee baaqarraa si footu dandeettii uumamaa nama hundaan mootu tan joollummaa kaastee si keessaan ol dhootu tan joollummaa kaastee si keessaan ol dhootu lubbuu rabbiin uume uumamaan ogeetti gattaa itti yaadi qalbiinuu ni beeyti qaamaa sammuun taatu hin dhabdu dandeettii digrii sinteesus keessa kan kee jirti if keessa barbaadi baasi hujii aartii hujii daangaa rabbii bira siin hin kunne fedhiin dabaalamtee onnee tees hin bunne ispoortii fi aartii harkaan faa waa tolchuu waannaan isii baastee hojiirra oolfachuu biiluma kafaltee nyaattee dhugdee rafuu hayyoo malee deemtee guuza taatee hafuu khayrii wa khayraat rabbi sittin godhin jireenya keessafuu rabbi sittin godhin jireenya keessafuu qiwwaan isaa kuttee bututee daadarkaa gaafa umriin deemtee gariin ifuu harkaa garii namaan tahin hin dhabin saansankaa barbaadiitii baasii taalantii garsiis fakkeenyallee tahii kan beeyne barsiis ol qabii gaqqabii yaadaan ciisii aadii mee if keessaa bahii xiinxaliitti yaadi ijatti babaasii sodaa hiisii beeysi rabbi gargaarfadhu gufuu jiisii meeysi sodaachuu jalqabnaa yaanni namaan dhufu irraan tarkaanfadhu sodaa qoree gufuu osoo lafa didduu jiruun if hin dhabin jireenyi sitti hee dukkana gaaddidduu qoreen gufuu kaayyoo nu barsiisaa keenya barsiisaan jireenyaa hin qabu hammeenya khaznaa hikmaadhaati hin dheeysin qabeenya khaznaa hikmaadhaati hin dheeysin qabeenya amna dheeraa ce'uuf dhahaa mata baattee gaaraaf tabba baatee kaayyoof lubbuu laattee gufuu gangalchitee dhidhiibaa jiraattee murannoo cimtuu fi kaayyoo yoo qabaat ati dhugaan dhiira abshaala namaati milkiin silaa dhugaa rabbi biraa taati ifattee hin dhaabin tattaaffiin tabbaati ifattee hin dhaabin tattaaffiin tabbaati ifii daddabanii rabbiin sakkabanii ifirra rafanii gadadoon dhabanii hayyoo maalii qabda mee maaliif jiraatti osoon tattaaffanne maaliifuu hiraatti sangaa mana dhiiftee teeriif qalbii hiraa ifiifirra ciiftee hin dhaalin gidiraa jabaadhu carraaqi taaniif rabbii jira jabaadhu carraaqi hafteef rabbii jira dandeetii tee barii hayyoon karaa buusi kennaa badhaafamtu muuxannoon dabaalii hujiin hiraar guysi hayyoon jiruu dirree balloo raaree tan keessa burraaqan ganamaa fi waaree gaaf deema saara milkii daddaraaree gaafii sirrii ta'a cinqii tattaraaree wal faraqaa fida gaafa garii aduu gaafa garii bokkaa afaan isaa wallaaltee dahuun bahin sokkaa afaan isaa wallaaltee dahuun bahin sokkaa eeysattuun hanqattu rooba jiirkaa bokkaa keessa fiigaa ce'e maleen dheeysin sokkaa keessa fiigaa ce'e maleen dheeysin sokkaa
abbaan ibsa haalee ifiifittiin gafuu bokkaan roobee caama akkasittiin hafuu eegaltee dandhaabin gufuu yeroof jettee hayyoo galmaan gahi lubbuu yoo jiraate garaan murtiin qabne beekii diinabbaati gaafa yeroon kutte sheenaa sitti taati boodaaf olin kaayin murannoo qabaadhu jiruu sheenaan qabne ammumaan jiraadhu tattaaffiin si qabdi milkii rabbi qabdi hin kutatin abdii waan si jabaates rabbirra kaayyadhu lubbuu tee dhaqqabi yeroo teesaan madhu lubbuu tee dhaqqabi yeroo teesaan madhu هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلين أخي خبدا وقالي وردفتو ترام ستلتو أكم نجا في ياراسين إن جتها أن همزة لينج إسلامه ولا لون الرافق بي فردي عادتنا فكاتي إن شاء الله ولا لون الراب بكم سجاري وبكم سبب بريدة سموت إنسان إسنيف جيمس إسنيف حامل إسن جود ولا لون الراب أركتن جئتي يادا channel خيّة دام ستلتو سبسكرايب جودا فيديو ريتياس لايك جودا شير جودا ولينجها قالتو ما الفردا ربي جتشان سنجالدا والسلام عليكم نجي الناتورا